yookiin hojjattu yookiin baladdu lameenirraa tokko filadhu musluqumaarraa fagaadhu yookiin hojjattu yookiin baladdu lameenirraa tokko filadhu musluqumaarraa fagaadhu yookiin hojjattu yookiin baladdu lameenirraa tokko filadhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam nagaya fayyada hordoftoonni abduu mobaayil appichaa jirtan hundi keessanu baga jiraattan isiniin jecha arramee Facebook irratti wantoota haaraya gadhiifame waa hedduutu jira Facebook irraa. Wantoota san keessaa wal dura duuban yoo xiqqaate waan kudhanii takka irraa isin agarsiisa jechuudha. Waan biraa yoo kanaaf jiraate yeroo biraa itti fufna. Yeroo hedduu namoonni hedduun viidiyoo ma'awwaraabu kana keessaa wantoota an dubbadhee jiru deebitanii warroonni nama gaafatantu jira. Waan akkasii san dura viidiyoo san hordofaatii guututti waan achi keessaa fe osoo gaafatanii irra bareedaadha. Viidiyoo barumsuma san keessatti waanuma dabre osoo hordofuu dhabuudhaaf yookiin ammoo osoo hin dhageeffatin gara gaafiititti warroota ceetantu jira. Akkas viidiyoo haga dhumaatti ilaaluun isiin fayyadaa isiniin jechuu barbaaddeti. Warroonni ammoo jalqabaaf gara chaanaala kanaa dhuftan abduun jedhama. Warri haaraya taatan abduu mobaayil appii kan jedhu kana sabiskiraayibii godha. Maamila keenya tahaa chaanaala kiyyatti makamaan isiniin jedha. Akkasuma viidiyoo kiyya yoo isinitti tole laayikii godhuu hin dagatinaan isiniin jedha. Mee gara barumsa kiyyattiin isin dabarsa. Feesbuuk keessan abdeet godhatta jalqaba yoomiyyuu. Abdeet godhuun dirqama keessanii. Akkasuma warroonni beettaa fayyadamtan tarii wantoota ammaan isin garsiisu kana yookaan isin fidiin ta'e beettaa yoo fayyadamtan amma dura waa'ee beettaa isin barsiise jira. Akkamitti akka beettaa godhatanii fi yeroo beettaa godhatan ammoo daftanii abdeet gootanii akkasitti akka irraa fayyadamtan jechuudha. Jalqabarratti bakka piroofaayila keessanii kana seentan. Bakka piroofaayila keessanii karaa lamaan seentanii tokko inni jalqabaa kan gara harka bitaatiin jiru kana inni lammaffaa ammoo gamanaan seenuu dandeessan. Amma kan gara harka bitaa kan karaa laafaadhaan kan isin agarsiisa asirratti ni tuyina. Eegaa asirratti tuyinee wantoota haaraya waan babbareeda waa kudhan of keessaa qaba wanti kuni. Eega inni haala kanaan isin dhufe iddoo aadi istoorii jettu tana fuula dura tuttuqaa jirtu tana irratti tuyitan. Eega asirratti tuyitanii wantoonni kunniin kurnanuu haaraya jechuudha. Waanuma Facebook keessa gariin kan jiru ta'ee gariin ammoo kan jirre ammoo akkanatti bifa bakka takkatti walitti nuuf qabee nuuf fida jechuudha. Inni kuni takka takkaan isin agarsiisa hundasaa jalqaba irra kan jiru ideet piroofaayil jira. Ideet piroofaayil kuni maalinni irratti gattu qeessin agarsiisa. Ideet piroofaayil kanarratti tuyitanii eega asirratti tuyitanii yoo waahee fakkeennaa fi piroofaayila keessanii irratti. Footoo jijjiiru waan adda addaa yoo ta'e gubbaa kanarratti waa'ee saniiti jechuudha. Asirratti guutuudhaan hedduun keessan beeytanii. Inni lammaffaa ammoo waa'ee kabara footoo fuula duubaati. Kunniin waan xixiqqoodha. Fakkeenyaa fi bi'oo jedha kun amma asitti. Bi'oon kun maalinni katabbii yoo piroofaayila jala footoo keessan jalatti waa katabachuu barbaadan. Fakkeenyaaf amma maal katabe waan hin beekne barachuu tan beekan namaaf qooduun aadaa haa godhannu jira. Isin waan barbaaddan waan isiniif fakkaate wahii katabachuu barbaaddan iddoo kana tuyixaniiti. Kunoo iddoo fuula duri kana tuyixanii as jala kanarra gabbuutanii bakka kana tuyixanii waan barbaaddan itti katabattan jechuudha. Inni biraa deetiltattu jira jechuudha. Isin tuni baay'ee murteessituudha. Inni kuni maalinni fakkeenyaaf iddoo kana tuyixanii waahee baakgiraawundii feesbuuk keessanii iddoo dhalootaa, iddoo jireenya keessanii, dalagaa keessan, barumsa keessan guutumatti waahee baakgiraawundii feesbuukaa waan wal qabatu hunda isa asiin jijjiirattan jechuudha. Amma tarii niitoorkiin kiyya da'iif waan ta'eef kunoo haala kanaan jechuudha. Karaa kanaan itti guutattan fakkeenyaaf yoo fakkeenyaaf amma bakka jirtan san ol baasu yoo barbaaddan asirratti raayitii gootan yoo dhoisuu barbaaddan raayitiin kanarraa kaaftan jechuudha. Karaa kanaan itti fufsiisuu barbaaddallee kan jalaa kana tuuxanii itti fuftan jechuudha. Amma kun waan dhoifattanii fi waan mul'isuu barbaaddan jechuudha. Inni biraa ammallee xiqqashoo irra ol oofee isin agarsiisa. Inni biraa tokko bareedaan maalinni kunoo isa kana jechuudha. Fiichar kan jedhu kana jechuudha. Fiichar kun maalinni iddoo ideeti jedhu kanarra tuqee isin agarsiisa. Waan akka footoo keessan jala mul'atu barbaaddan fakkeenyaaf amma kiyya mallattoo foloo akka namni na godhu barbaaduutu mul'atee jira. Gamanaan ammoo footoo 8 turraafi bakka kana footoo 9 waan mul'isuu feetan kaayatan jechuudha. Gabaabdumatti waan mul'isuu barbaaddan feetan footoo tokko feetan ammoo 9 itti guuttanii kaahuu dandeessan jechuudha. Amma kiyya fakkeenyaafi feesbuuk jala ogguu seentan maaltu mul'ata? Iddoo mallattoo akkatti foloo godhan nama aad fireendiin guutame akkatti foloo siifaristi godhantu.
mul ataa jechuudha. Inni kunis isa kana jechuudha. Anamma kana beekatumaan isin garsiise malee achiin seentanii akka isin agartaniidha. Inni tokko ammallee inni bareedaa maalinni jala kana ol ooftanii ideet yuur abaawut infoormishiin. Abaawut infoon kun maalinni guututti waan reefu amma isiniin jedhe ka dhoyifachuu fi hir'ifachuu dandeessan sanniin asiin guutachuu dandeessan irratti gattuuxanii oguu jettan waaheen eenyummaa keessanii guutuun as jira jechuudha. Kolleejjii, uskuulaa, lakkoofsa keessanii waanuma feesbuuk irraa itti guutamuu barbaachisu, waan irraa balleessuu barbaachisu, waan jijjiiruu barbaachisu guutuun arma keessa jira jechuudha. Kana asiin itti guutattanii jechuudha. Kanas isintu irra deemee laalaa jechuudha. Anamma akkaatuma isin agarsiise jechuudha. Ammoo isin gubbaatuun amma ideet kana liinkii tettana fuula dura liinkii feesbuuka keessan jala galfachuu barbaadda. Fakkeenyaaf amma kiyya abduu moobaayil appii jira Instagiraam, Yuutuub, Tiwutara, lakkoofsa Waatsaappii. Wantoota kanni yoo gattuuxan as yoo gattuuxan Instagiraam kiyya bira isin geessa. Yoo arma gattuuxan Yuutuub kiyya bira isin geessa. Kuni maali liinkii maqofa fuutan san tolfachuudhaaf iddoo ideet kana tuuxaniiti takka takkaan itti galfachuu dandeessanii jechuudha. Isiniif ifa jedheeti yaada gaggabaabsa isin agarsiisan isin bakkuma ediitii sana qofa ragga tuuxaniiti. Fakkeenyaaf kunoo as tuuxanii yoo jettan amma as bakka Yuutuub jiru kana yoo tuuxan as keessaa kunoo waan barbaadan sooshaal miidiyaa feetan irratti tuuxaniiti haraayitii gootan jechuudha. Ufumaa sooshaal miidiyaa san qofa ol baaftan ufii isaatii fudhataa jechuudha inni. Isiniif ifa jedheeti yaada san booda eega xumurtanii booda eega kanneen hunda itti galfattan booda as kana fuula duratti seef gootanii jechuudha. Isiniif galee kun inni biraa maalinni amma ideet piroofaayil isin agarsiise amma istoorii kan jedhu kanaan kunilleen baay'ee laafaadha. Istoorii kanarratti yeroo gattuudhaan maalinni waan hanga ammaa istoorii keessa isin galfattan jechuudha. Istoorii feesbuuka keessatti isin haga amma feesbuuka manattan fedhu amata kudhan haa ta'u guutuu isaa waliin qabee arma jiraa jechuudha. As keessaa waan barbaadan fudhachuu dandeessan jechuudha. Kun amma istoorii feesbuukaati jechuudha. Kunis isiniif galee jira. Kun ammoo seefid waan seef gootan fakkeenyaaf waan feesbuuk keessanirraa viidiyoo tokko yoo laaluu barbaadan yookiin ammoo katabbii tokko yoo laaluu barbaadanii yeroo san isinitti hin mijjaa'in waan seef gootan as keessaa guututti argattan jechuudha. Iddoo ol jedhu kana tuuxanii as keessaa guututti baafattanii jechuudha. Inni biraa kan itti aanu maalinni fakkeenyaaf amma inni kun viiwu yoo piroofaayila keessan akka namni hin laalle. Akka namni ilaalle yoo qollofuu barbaadan iddoo viiwuu kanarratti gattuuxaniiti. Kun haala kanaan jira. Yoo akka namni hin agarre ka'uu barbaadan paablik ta'ettona fuula dura tuuxanii oolliimii irra kaahuu fi cufachuu dandeessanii jechuudha. Kun asirratti fakkeenyaa fi exit viiwuu ka'ettona ta'uu tuuxan piroofaayila keessan namni argee banee laaluu hin danda'u jechuudha. Yoo akka namni hin laallee barbaadaniidha. Dirqamaa miti garuu yoo dhiifattan irra isiniif wayyaanatti fakkaata. Inni itti aanu ammallee aktiviitii loog sochii isin feesbuuk irra gootan fakkeenyaaf nama maamila keessanii kan isin laayikii gootan kan isin komantii barreessitaniif haga feesbuuka barattaniidha guututti isarratti yeroo gattuuxan namoota sanniin isinii fida jechuudha. Nama isin laayikii gootan hanga har'aatti takka takkaan wal duraa duubaan kun hundi isaa amma katabbiidhaa fi viidiyoodhaan ani laayikii godheedha akkana wal duraa duubaan dhufaa jechuudha. Isa kana ammoo yoo fakkeenyaa fi kan amata sadii irraa amata afurii irraa yeruma fedhe haa ta'u kan laayikii gootan iddoo yaarsi yettana tuuxanii jechuudha. Keessaa kunoo haga akka barbaadan jechuudha. Kunoo akkuma asirra agartan kana bara 2019-18-17-16 jedhee akkana naa tarreessa jechuudha. Kam akka laayikii godhee fi komantii godhe hunda isaa takka takkatti naafida. Yoo itti sheenaa qabaattan nama duraan laayikii gootan san diislaayikii godhuu dandeessanii jechuudha. Kunilleen isiniif galee jira jechuudha. Manaj poostii inni kunilleen baay'ee tokko murteessaadha. Manaj poostiin kun maalinni waan isin poostii gootan mee fakkeenyaaf dagattuu isin agarsiisa. Waan isin poostii gootanii jirtan hanga har'aatitti jechuudha. Wal duraa duubaan laaftumatti isiniif fida. Yoo balleessuu feetan yoo itti ida'uu feetan illee fakkeenyaaf irratti hin gattuqaa. Manaj poostiin ogguu irratti gattuuxan haala kanaa waan ani poostii godhe wal duraa duubaan waan biraa takkallee osoo keessa hin dabalin tartiiba kanaan naa fidaa jechuudha. Amma isa kana fakkeenyaaf ammaan waan an poostii godhe waan amata shanii irraa yoo barbaade waan amata sadii irraa yoo barbaade iddoo gubbaa kana jechuudha filtartetu jira. Filtar kanarratti tuqeeti yeroo haala kanaan tuuxan kunoo jala kanarratti akka guyyaa filattan isinii fida. Asirratti tudee jedha. Tudee kana tuuxaniiti. Eega tudee kana tuuxanii fakkeenyaaf asirratti Wednesday April 29 jedha. Asirratti kunoo jala kanarratti April 20 jedha. 29 miti 20 jedha. Isa kana akkanas harkiftan.
kuno fakkenya fi 19 godam kuno 19 ranasu fejira jula barakuma lama ku sagal du fejira yo ku sadde barbadelle acharki setuman hagenna ku sadde taw akanata ci ofa jula kuno barakuma lama ku sadde amma yo barakuma lama ku sadde ti kanarati barbade ji aske sa kabar bade filade yo ji adide mi jahata ati asirata ci geti malinama september barakuma lama ku sadde ti wiyadi dami jaha okay ratti goreti posti gafa kana posti goresan argadda jechuudha amma kan achi gadi argadda jechuudha hala sanin posti ke san kafula dura akkasitti irrege fattan jechuudha kun amma manaj posti kana fisin fayyada fakkenya fi posti kana yo balle su barbade iddo ba kana ratti tuqeti kuno jala kana delete tetu jira delete tan ratti tuqe balle su le danda jechuudha akkasuma editis guru danda jechuudha inni kunis bae tokko bareedaadha kana mo timeline kana ni beetan jireti yada timeline kuna mo wantoota magarte isin timeline gootani jirtan hala kanan asiratti isinif baasa kana mani torkin kiyada kuno akuma agartan kana ichuda timeline kesan akkanatti isinif dufachuda kunillen kana ni beetan jireti yada duranu garabirati injira male ni jira ichuda amma inni kun tokkunis bae tokko murteesaada view profile privacy shortcut kajir kun ichuda wantoota facebook irratti nuti doy super banu fi mulli super banu fakkenya fi maqaaji jiru hata u basordi jiru hata waan fi sochi facebook ka isatti setting gile isa laftu matti asnu fi de asjira ichuda amma kun fakkenya fi privacy shortcut in duran setting ke sagamas jirti ichuda amma asitti le laftu matti kesa wantoonni kun amma sin agarsi su jiru kun waanu madura anjiru walitti qabe laftumatti akkanamni hunni itti fayyadamu danda utti bakka kanatti nu fide jechu ni danda machura ni jira wantoonni kunnin duran ille view privacy shortcut kanarati google tuitan me woluma lalla si kuno hala kanan setting ile facebook abbi fakanan nu fudu fajechura kuno akuma gartan kana fakkenna fi dikkasho rolo fi amma asina gartan jireti yada update your personal information yo maqaji jiru barbaddan yo email jiru barbaddan yo lakos jiru barbaddan wasadin kuni aske sanji jira majechura namaga fachu isin him barbachu update your personal information aske sa wasadin kana maqa email lakos aske sanji jiratan kajala change your password password bakka itti jiratan ni chura ko hala kanan waan hunda lafisi asina mu kara ittin silki antar anta factor authentication kajeru kajala kan amduru sin barsise jira akata itti facebook ke na security dan lakofsan itti cufachu dandeenyu da ogu ilor often bifu masanin wantoota duran setting kara gama setting arganusan yo facebook ke na delete goru barbanille waan kuno asitti manage your information waan garagara waan silaf facebook ra barbay sunde sa laftu matte asnu fide askesan hujraje chu askesan waan barbane gutanna chu indi kun kamini isa kana chu da view privacy shortcut kajiru kana chu da indi bira malinda masitti search profile kun ammo waan fakkenya fa anduran post gode jiru waan am post gode jiru katabbi dan barbadu fakkenya fa search post kana ratti gattuke gubba kana ratti waan ba an fakkenya fa miyamma yo wahe jowar post gode jira detaye fedo amata qurani ralle hatawo jawar jire qofa barresa jawar muhammad jire qofa barresa search golachu sana bota wahe jawar kan am post gode kunu hala kanan nafida jechula ifami zinif wan amata qurani ralle hatawo kuno hala kanan fakkenya mu kunna garta yota e december 2018 jira wan barakum lama ku saddeti abba qero jawar muhammad maqama johar qofa haadawatu katabbi sin posti goota maqa johar qofa waan dawatu kuma fede haatawu fakkenna fi yowahe abiyi maqa dawate abiyi tani ogochira katabdan isini gade fida jechuura yon wahe abdu maqa dawtai abdu makan katabe santu ganna dufachuura kuno hala garta am posti wahe mali ratti matanse bae tokko bareeda ra inni kun illan jechuura awahe mali ratti matanse fakkenna fi yowahe lamma magarsa matanse jira de tai asuma ratti lamma magarsa jide matanse lamma magarsa jide kataba gafa kana malnata lamma magarsa irattu wan ammatta sikuno akuma gartan kana wahe lamma magarsa kuno katabbi hiya khesatti lamma magarsa kajiru ufa katabe wan jiruf post hiya khesatti ganna fidachura wan amata qurani ralle hatawu bae tokko bare da anile anana gammachi se jira jachura amma wasagal isina garsi se jura inni kuruna famalini facebook akesan copy gotani nama irgudaf kuno innu copy link jira copy facebook akesani link facebook akesani copy gotani nama irgudaf iddo kana ragatu itani copy gotani yechura
kopi gotan ama bakka fetan geessan fakkeenya fana mo kopi gore mas keessa bahe notiki ya keessa seene akkana gaggabe ta'an kuno amma kuni maalinni linki facebook akiyya yo whatsapp nama ergu barbaade yo imoran nama ergu barbaade kara hundaanu nama ergu dandaha jechuudha isiniif gala jireti yaada facebook akeessan itti fayyadama kuni waan baay'ee tokko bareedaadha warri ammo karaa gama siitiin seenuu barbaadan iddoo kanarratti ni tuwiitanii eega asirratti tuwiitanii kuno abduu bakka jiru amma bakka maqaan keessan jiru kanarratti tuwiitaniiti sana booda iddoo tuttuqaa fuula duraa kana tuwiitanii waan amma isiniin jedhe kana kurnan argattanii jechuudha kuni waan haaraya yoo feesbuuk ni keessan isinii baasuu dide naaf baasuu dide hin jedhina abdeet godhaa beettaa fayyadamaan isiniin jedha wantoonni silaa feesbuuka keessaa nuti jajjaboon barbaannu kurnan bakka tokko waliin qabamee as keessa nuu dhufe jechuudha. Video kiyo sini barede like goru hin dagatina nagaya natura anga video birati wali devinuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.